xiinxala daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee murtoo seena qabeessa jedhame kun dhuguma gaaffii barootaaf ture ni deebisa. Mormii garaaf sababa kan ture daangaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee akkaataa qorannaa haaraa qophaa'een daangeffamuun ibsameera. Adeemsa lafa daangessuun kun aanaalee Finfinnee fi godina addaa naannawaa Finfinnee jala jiran hundatti kan geggeeffame yoo ta'u, haala bakka tokko irraa bakka biraatti geggeeffamaa garaagarummaa qabuun bakkeewwan muraasni Finfinnee irraa gara godina addaa naannawaa Finfinneetti yookaan ammoo godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee irraa gara magaalaa Finfinneetti galan adda baafamuu gabaafameera. Tajaajilli kominikeeshinii mootummaa ibsa hagaya 16 bara 2022 baaseen daangeffamni kun baroota hedduuf gaaffii uummataa ture jechuun adeemsa daangeffama daangaa bulchiinsa qaamolee lammanii jechuunis Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee gidduutti adeemsifame rakkoo dhimma daangaan wal qabate waggoottan hedduuf uumamaa ture kan furuudha jedhe. Magaalaan Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee gidduu daangaan bulchiinsaa ifa ta'e osoo hin jiraatin turuun isaa jiraattonni tajaajila mootummaas ta'e tajaajila hawaasummaa isaan barbaachisu dhabuun rakkoo fi darara hedduu saaxilamanii turan jedha. Hunda caalaa weerara lafaa dabalatee gochoota seeraan alaa biroo to'achuuf olaantummaa seeraa kabachiisuu fi itti gaafatamummaa mirkaneessuuf ulfaataa ta'aa tureera. Jiraattonni seeraan ala qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'aniiru. Maatiin bittinnaa'ee rakkoowwan dinagdee hawaasummaa fi xiinsammuuf saaxilameera kan jedhu ibsi tajaajila kominikeeshinii mootummaan baase kun daangaan bulchiinsa lamaan osoo hin daangeffamiin turuun isaa uummatni haqni bu'uuraalee misoomaa fi babal'ina gochoota seeraan alaa rakkachaa jiraachuu hime. Kanaafis dhimma daangaa kanaa bu'uuraa furuuf akka danda'amu koreen miseensa bulchiinsa magaalichaa fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee irraa bahaniin hundeeffamee qorannoo bal'aa taasifamuun adeemsa daangessa kana chaartara mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaa akkasumas kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee bu'uureffachuun akka raawwatame ibsameera. Hooggansa bulchiinsa naannoo Oromiyaa fi Finfinnee gidduutti mariin bal'aan erga geggeeffame booda waliigalteerra ga'uun ibsameera. Toora marsaa hawaasummaa ishee irratti afaan lamaaniin barreeffameen qabiyyeen bu'uura irraa garaagarummaa qabu kan maxxansite kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee barreeffamni afaan Oromoo hagaya 16 marsaa hawaasummaa feesbuukii ishee irratti maxxansiteen barootaaf deebiin osoo ittiin kennamin gangalachaa kan turee fi gaaffii uummataa ta'ee hedduu kan aarsaa itti kaffalaa kan turre dhimmi daangaa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee jidduu ture waltajjii walootiin xumuramuu ibsiteetti. Barreeffama afaan Amaaraan maxxanfame irratti ammoo daangaan bulchiinsaa kun naannoo Oromiyaa fi magaalaa Finfinnee gidduutti akka adeemsifame ibsame. Kunis bu'uura irraa magaalaan teessoo bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa fi handhuura Oromiyaa kan taate Finfinnee fi naannoo Oromiyaa gidduu daangessuun gaaffii biraa kaaseera. Daangaa bulchiinsa kanaan kan hojjenne dallaa miti kan jette Adaanech dhimmi daangaa bulchiinsa waggoota 7 dura koree waliinii hundeessuun irratti hojjetamaa kan turee fi waggaa darbeerraa eegalee sadarkaa hooggansaatti irratti mari'atamaa turuun bu'uura heera biyyattii fi chaartara magaalaa Finfinnee qaamoleen bulchiinsa lammanii furuuf waliigalteerra ga'amuu ibsite. Murtoon kun Oromiyaanis Finfinneenis wayita bulchanitti iddoo ture akka itti fufu kan waliif galleerra kan jette kantiibaan magaalaa Finfinnee manneen waliinii jireenyaa godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee keessa galuun fageenya magaalaa Finfinneetiin ijaaraman kan akka Kooyyee Faccee, Tulluu Diimtuu, Gartokkeen, Jamoo lakkoofsa 2 kan argaman gara godina addaa Oromiyaa kan daangeffaman yoo ta'u manneen waliin jireenyaa naannawaa Labuu, Furii fi hanga Haannaa fi manneen waliinii jireenyaa Oromiyaa dabalatee hanga laga Qarsaatti kan argamu gara bulchiinsa magaalaa Finfinnee akka daangeffame waliigalteerra ga'uu ibsite. Kanaan alatti hundinuu bakkuma jirutti bulchaas jedhameera. Itti dabaluun manneen jireenyaa waliinii kan gara godina addaa Oromiyaa kan daangessine ta'ullee fayyadamtoonni carraan ba'eef jiraattotuma Finfinnee ta'u manneen jireenyaa waliinii
Oromiyaan gara Finfinneetti kan daangeesse ta'ullee fayyadamtoonni carraa bahee fi itti fayyadamaa jiran hojjettoota Oromiyaati jette kantiibaan Adaanech Abeebee. Haa ta'u malee dhimmi magaalaa Finfinnee gaaffii dhimma daangaa bulchiinsaa irraa kan darbuu fi waggoottan hedduuf mormii siyaasaa, gaaffilee seeraa, siyaasa, gaaffii abbummaa fi magaalaa Finfinnee fi mormii babal'ifannaa qindaa'aa magaalattii qonnaan bultoota lafa isaanii irraa dhiibuu rakkoo diinagdee fi hawaasummaa saaxile irratti xiyyeeffatee keessummeessaa ture. Kanaafis agarsiistuuwwan baay'ee eeruun ni danda'ama. Ministeerri muummee Abiy Ahmed dargaggoota guutuu biyyattii irraa dhufaniif haasaa taasisaniin waan hojjetame irratti of dhaadheessuun murtoo darbee jajan. Paartiin isaanii paartii badhaadhinaa rakkinootaa fi bu'aawwan hedduu keessa darbee akka galmaan geessise himan. Muummichi ministeeraa koree dhimmicha akka ilaalu ijaaree akka tures eereera. Waajjirri ministeera muummee waldhabdee daangaa bulchiinsaa walqabate uumamaa ture bu'uuraa irraa akka furamuuf bitootessa bara 2019 koree namoota 8 of keessatti qabu ijaaruun isaa beeksisee ture. Addatti ammoo manneen jireenyaa waliinii kooyyee faccee 1 fi 2 bulchiinsa magaalaa Finfinnee carraa irratti baase mormii kana kaase. Mootummaan naannoo Oromiyaa iddoon kun godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetti akka argamu ibsuun murtoo kana ifatti kuffisee ture. Ibsoota torban darbe ba'an hundi hojiiwwan koree miseensa bulchiinsa magaalaa Finfinneef godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee irraa ijaareen hojjetaman kan eeran. Koreen kun qorannoon bal'aan heera federaalaa fi Oromiyaa akkasumas chaartara Finfinnee bu'uura godhachuun geggeessaa jiraachuu isaa eereera. Dhimma kana ilaalchisee ibsa baay'ee kennamus daangaan bulchiinsa kana irratti murtoo dabalataa adeemsa koree muummicha ministeera Abiy Ahmed ijaarame hordofee irratti ibsa hin kennamne. Maqaa ministeerota korichaas hin ibsine. Koreen namoota 8 qabu keessaa gama mootummaa federaalaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee ministeerri nageenyaa Mufariyat Kaamiin, kantiibaa itti aanaa Finfinnee Taakkalaa Uumaa, qindeessaa kilaastera hawaasummaa Finfinnee Ndaawaq Abbixee, qindeessaa kilaastera diinagdee Finfinnee Dr. Salamoon Kidaanee fi Tasfaayee Beljigee yoo ta'an gama Oromiyaan irratti pirezidaantii itti aantuu Oromiyaa Xaayibaa Hasan, qindeessaa kilaastera misooma magaalaa Oromiyaa Ahmed Tuusaa fi qindeessaa kilaastera misooma baadiyyaa Oromiyaa Dr. Girmaa Mantee turan. Haalli koree kana hin beekamne kun barreeffama afaan lamaniin ergaa garaagaraa qabu kantiibaan Adaanech Abeebeen barreeffame waliin dabalamee Oromoota dhimmicha hordofaa jiran yaaddesseera. Fakkeenyaaf kantiibaan magaalichaa barreeffama afaan Amaaraa barreessite keessatti daangaan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee gidduutti akka kaa'ame ibsiteetti. Oromoota magaalaa Finfinnee mataan ishee teessee mootummaa naannoo Oromiyaati jedhan biratti ammoo naannoon Oromiyaa fi magaalaa guddoo naannichaa gidduutti daangaa kaa'uun gaaffii kaaseera. Kana malees korichi qabatamaatti hojiitti seenee bal'inaan hojjete akka ture waan agarsiisu hin jiru. Miseensota koree kanaa keessaas yeroo ammaa hojii dilee irra kan hin jiran 4 qofa. Master Pilaanii qindaawaa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee bara 2013 karoorfame Finfinnee gara godinaalee fi magaalota naannoo Oromiyaa Finfinnee marsanii jiranitti babal'isuuf yaadame mormiin diddaa itti fufiinsa qabu fi qaamolee hawaasaa hunda barataa irraa hanga qotee bulaa daa'ima irraa hanga maanguddoo hirmaachise waggootaaf kan qabsiise yoo ta'u, kunis dhuma irratti ministeera muummee duraanii Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoo akka gadhiisu taasisuun bakka isaanii ministeera muummee ammaa Abiy Ahmed gara aangootti akka dhufu taasiseera. Komiin diddaa Master Pilaaniin qindaawaa magaalaa Finfinnee barattoota yuunivarsiitii bara 2014 keessatti kan jalqabame yoo ta'u, barattoota Oromoo yuunivarsiitiiwwan adda addaa baratan dhaadannoo ijoo Oromoon hin cicciramu, lama hin taatu, Oromiyaan hin cicciramtu jedhuun mormii guddaa dhageessisanii lubbuun namaa fi qabeenyis badeera. Caamsaa bara 2014 keessatti qofa lubbuun nama 11 kan darbe mootummaan beeksisee ture. Mormii qindaawaan barattoota yuunivarsiitii Amboo fi jiraattota magaalaa chaan geggeeffamaniin dhukaasa poolisii irratti dhukaafameen lubbuun namoota darbeera. Gabaasaaleen tokko lakkoofsa namoota ajjeefamanii 20 akka ta'an ibsu.
Akkasumas mormii kanaan barattoonni yuunivarsiitii Madda Walaabuu 3 kan ajjeefaman yoo ta'u, yuunivarsiitii Haramayaa keessatti barattoonni tapha kubbaa miilaa ilaalaa turan irrattis boombiin darbatame barattoonni 70 irratti miidhaan qaqqabeera. Yuunivarsiitii Finfinnee dabalatee dhaabbileen barnoota naannoo Oromiyaa keessa jiran hundatti mormiin gaggeeffamaa ture. Barattoonni Oromoo yuunivarsiitiiwwan garaagaraa keessa jiran karoora haaraa bulchiinsa magaalaa Finfinnee magaalattii naannawaa ishee waliin walitti makuun bulchiinsa guddaa uumuuf akka yaadde yeroo hubatan aariidhaan deebii kennaniiru. Dhugumatti maaster pilaaniin hiree gaarii hin taane karoora akka laayyootti ilaalamu hin turre. Magaalota ollaa bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee jala jiran keessaa 8 kanneen irra caalaan saba guddaa biyyattii kan ta'e Oromoon keessa jiraatu haammachuu barbaade. Hedduun isaanii karoorri kun magaalota kana gara bulchiinsa guddaa tokkotti yookiin bulchiinsa magaalaa Finfinnee jalatti fiduun barbaada jechuun morman. Maaster pilaanii kana irrattis ibsa dabalataa akka kennamuuf gaaffiin dhiyeessan seera qabeessa ture. Baroota darban keessattuu jaarraa tokko darbee keessatti Finfinneen jijjiirama guddaa keessa darbiteetti. Waggoottan 12 darban garuu baay'inni uummataa akkasumas kallattii hundaan babal'ina lafaa baay'ee dabalate. Akka ragaan bara 2014 Addis Ababa and the surrounding Oromia Special Zone Integrated Development Plan irraa arganne agarsiisutti waggoottan 12 darban qofa magaalattii keessatti daballi baay'ina uummataa 80 kan mul'ate yoo ta'u, daangaan Finfinnee ammoo waggoottan 10 darban keessatti yoo xiqqaate 25 dabaleera. Mootummaan uummata magaalichaa saffisaan dabalaa jiruuf tajaajila gahaa fi bu'uuraalee misoomaa barbaachisu guutuuf sanaan dura maaster pilaanii 9 kan qopheesse yoo ta'u, rakkoon kun kan mul'achuu eegale yeroo maaster pilaaniin qindaawaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee 10ffaan ifa godhamedha. Maaster pilaanichi magaalota bara 2008 irraa eegalee bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee jalaa jiran 8 Duukam, Sabbataa, Buraayyuu, Sulultaa, Galaan, Hoolotaa, Sandaafaa fi Laga Xaafoo gara Finfinneetti dabaluun bulchiinsa guddaa tokko uumuuf karoorfamuu isaa mormiin guddaa kaase. Baay'inni ijoollee qonnaan bultootaa kan ta'an barattoota kunneen mormii qaban akka dhageessisanis ka'umsi kan ta'e maaster pilaaniin sun osoo hojiirra hin ooliin qonnaan bultoota naannawaa san jiran beenyaa tokko malee buqqisuu fi dhiibamaa rakkoo dinagdee fi rakkoo xiinsammuuf saaxilamaa turuun karaa qindaawaa ta'een itti fufsiisaa jedhu. Akkasumas bu'uurarra maaster pilaanichi tooftaa handhuura naannoo Oromiyaa bulchiinsa Oromiyaa jalaa baasuun Oromiyaa dhabamsiisuu jedhu ture. Maaster pilaaniin uummataaf qofa osoo hin taane aangawoota mootummaa fi miseensota paartii biyya bulchuu ture Addawaawii irrattis mormii irratti ka'eera. Marii dhimma hojiirra oolmaa maaster pilaanichaa irratti gaggeeffame irratti kanneen Oromiyaa irraa bakka bu'anii argaman irraa mormii guddaatu mudatee ture. Yeroos kantiibaa magaalaa Sulultaa kan turan Taakkalee Uumaa dhimmi kun dhimma misooma qofaa fi dhimma eenyummaa waan ta'eef dursa uummanni irratti mari'achuu qaba jechuun hojiirra oolmaa maaster pilaanichaa mormuun isaanii ni yaadatama. Mormiin haala kanaan jalqabame utuu hin turin magaalota naannichaa keessatti argaman biroo kanneen akka Gincii, Dambidolloo, Adaamaa, Gimbii fi kanneen birootti babal'achuun waggoottaniif qaama jireenya idilee ta'ee ture. Dhaadannoon mormiin kunneen diddaa maaster pilaanii irraa gara gaaffii abbaa biyyummaa fi jijjiirraa sirnaatti ol guddachuun xiyyeeffannoo addunyaa argate. Barattooti gara barnootaa deemuu dhiisanii hiriira mormiif gara daandiitti yaa'uu eegalan. Ergasii hidhaa fi ajjechaan kanneen mormii dhageessisan irratti raawwatamuun taatee idilee guyyaa guyyaan dhaga'amu ture. Mootummaan hiriira mormii gaggeeffaman irratti qaamoleen nageenyaa tarkaanfii fudhatan lubbuu namootaa akka darbe amanus maddeen adda addaa lakkoofsi namoota du'anii kun mootummaan jedhu caalaa akka baay'atu dubbataniiru. Mormii diddaa maaster pilaanii jalqabame gara jijjiirraa sirnaatti jijjiirame kun wareegama lubbuu namoota hedduu hidhaa fi dararaa ummataatiin boodarra mootummaan yeroos biyya bulchaa ture irraa dhiibbaa uumuun ministeerri muummee duraanii Haayile Maariyaam Dassaaleeny aangoo akka gadhiisanii fi bakka isaanii ministeerri muummee ammaa Abiy Ahmed gara aangootti akka dhufu taasiseera. Baatii bitootessaa bara 2019 keessatti guutummaa naannoo Oromiyaatti magaalota hedduu keessatti namoota 1000 lakkaa'aman
daandiitti ba'uun hiriira mormii geggeessaniiru. Mormiin kun kan ka'e erga enterpiraayiziin qusannaa fi bulchiinsa manneenii Finfinnee kanneen kondominiyeemii magaalattii keessatti akkasumas godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee keessatti argaman kumaatamaan lakkaa'aman carraa baasee dabarsee kennee boodadha. Magaalota Adaamaa, Shaashamannee, Baalee, Roobee, Haramayaa kanneen mormii akka geggeeffame Addis Standard qondaaltota nageenyaa fi poolisii naannoo irraa mirkaneeffachuun gabaasee ture. Gabaasi BBC afaan Amaaraa baase akka jedhutti guutummaan naannichaa magaalota 10 keessatti mormiin geggeeffame. Hiriirtonni murtii bulchiinsa magaalaa Finfinnee hirmaannaa mootummaa naannoo Oromiyaan ala manneen kondominiyeemii Kooyyee Faccee 1 fi 2 kumaatamaan lakkaa'amaniif carraa lakkoo lootarii kompiitaraan qophaa'e bitootessa 6 bara 2019 baaseen jiraattota magaalaa Finfinneef dabarsee kennuun isaa morman. Namoota 7,127 ta'aniif manneen jireenyaa waliin lafa bal'aa duraan lafa qonnaa ture irratti ijaaramee kennamuu isaa morman. Manneen jireenyaa waliin Kooyyee Faccee daangaa Finfinnee irraa ba'uun gara godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetti kiiloomeetira 20 fagaatee jiraachuun isaa mormii kanaafis sababa ijooti. Mormitoonni bulchiinsi magaalaa Finfinnee aangoo isaatiin ala mootummaa naannoo Oromiyaa osoo hin hirmaachisiin socho'aa jira jechuun dhaadannoo lafti keenya lafee keenya Kooyyee Facceen Oromiyaa keessa jira maaster pilaanii hin fudhannu jechuun qabatanii turan. Sirna carraa baasuu irrattis kan argame itti aanaan kantiibaa magaalaa Finfinnee duraanii Taakkalaa Uumaa maatiin qonnaan bultootaa lafa isaaniirraa buqqaaniif carraa lootarii malee raabsaa mana jireenyaa keessatti ni hirmaatu jedhee ture. Keessattuu warri piroojektota mana jireenyaa kanaaf lafa qonnaa keessan dhabdan rakkoo diinagdee fi hawaasummaaf saaxilamtan dhukkubbiin keessan kan keenya jechuun barbaanna jedhan Taakkalaan. Haa ta'u malee Taakkalaan warra beenyaa xiqqoon qabeenya irraa buqqaan hammachuudhaaf aangawoonni magaalattiis ta'e mootummaan naannichaa maal akka hojjete hin ibsine. Namoonni bakka Kooyyee Faccee 1 fi 2tti akkasumas iddoo piroojeektii kondominiyeemii Boolee arraabsaa jiran OBN dubbisan qondaaltota bulchiinsa magaalaas ta'e qondaaltota godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee irraa qaamni nu quunname hin jiru jedhan. Taatee kana booda waajjirri ministeera muummee ibsa bitootessa 9 bara 2019 baaseen koreen rakkoo daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi qoratee yaada furmaataa dhiyeessuu hundeessuu beeksisee ture. Kanaan dura koreen qorannaa dhimma daangaa kanaa furan itti amanamee Oromiyaa fi Finfinnee irraa walitti bobba'uun hundaa'us dhimmichi furuuf waan hin dandeenyeef gaaffii daangaa ammas itti fufeera kan jedhu ibsichi. Kanaan furmaata waaraa laachuudhaafis koreen mootummaa federaalaa Oromiyaa Finfinnee irraa miseensota filataman 8 qabu ijaaramee beeksise. Koreen kun walitti qabduun korichaa Mufariyaat Kaamil akkasumas Xaayibaa Hasan, Mahamad Tuusaa, Girmaa Mantee, Taakkalaa Uumaa, Indaawwa Qabbixee, Dr. Salamoon Kidaanee fi Tasfaayee Beeljikee of keessatti qabachuun hundaa'e. Haa ta'u malee koreen hundeeffamuu isaa yeroo ibsame kun gara hojii qabatamaatti seenee kaayyoon hundeeffama isaa yeroo hojjetu hin mul'anne. Namoonni miseensa koree kanaa ta'an keessaa 4 isaanii qofa yeroo ammaa kana hojii idilee irratti argamu. Qorannoo dhimma daangaa ammaa geggeeffame jedhame irrattis koreen bara 2019 hundeeffame kun qooda fudhachuu isaa fi dhiisuu isaa ilaalchisee waan jedhame hin jiru. Dhimma adeemsa daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee ilaalchisuun hayyuun seeraa maqaan isaa akka eeramu hin barbaanne tokko yaada Addis Standardiif laateen adeemsa daangessuu amma geggeeffamaa jedhame kana adeemsa sirrii eegee akka hin geggeeffame ibseera. Daangaan bulchiinsaa sararuun barbaachisaadha. Daangessuun ammoo adeemsa mataa isaa qaba. Chaartarii Finfinnee bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi mootummaa naannoo Oromiyaa waliigalteen daangaa kaa'uu danda'u jedha. Haa ta'u malee aangawoonni mootummaa uummata irraa madda waan ta'eef dursa uummata sadarkaan jiru irratti mari'achuu fi manneen marii lamaan irratti mari'atamuun dirqama ture. Waan qilleensa irraa aangawoonni waliigalteedhaan godhan miti. Adeemsa daangessuu amma geggeeffamu irratti ammoo yeroon kun raawwatamuu hin mul'anne. Kana malees mormii kanaan dura geggeeffamaa turaniin irratti Kooyyee Faccee fi Tulluu Diimtuun xiyyeeffannoo uummataa waan argataniif isaan qofa gara godina addaatti deebisuun deebii akka deebifamee fi yaadame natti fakkaata. Akka
agarsiisaatti immoo manneen waliinii jireenyaa mootummaan naannoo Oromiyaa ijaare xiyyeeffannoo uummataa keessa waan hin turreef gara Finfinneetti daangessan jedhe. Garuu dhimmichi kan daangaa qofa miti. Akkaataa heera mootummaa biyyattiin Itoophiyaan ida'ama waliigalaa naannolee biyyattiitti jedha. Finfinneen ammoo handhuura Oromiyaa keessa jiraachuu ishee irraa kan ka'e qaama Itoophiyaa ta'uuf illee dursa qaama Oromiyaa ta'uu qabdi. Haala sirna federaalizimii irraa faallaa ta'een Oromiyaan magaalaa guddoo ishee Finfinnee bulchuu hin dandeessu. Akkaataa seera mirgoota naannoo idil addunyaa yeroo ilaalamus lafti qonnaan bultootaa akka lafa duwwaatti ilaalamaa miidhaa mirga namoomaa isaanirra ga'u osoo tilmaama keessa hin galiin qabeenya isaanirraa dhiibamaa Finfinneen as geesse jedha. Hayyoon kun dhimma mootummaa murtoo seena qabeessa rakkoo barootaaf ture furuu murteessine jedhu ilaalchisee yeroo dubbatu rakkoo kanaan dura ture bal'ina daangaa Finfinnee fi buqqa'insa qonnaan bultootaati. Daangaan sararuun ammoo buqqa'insa ture ni dhabamsiisa jedhee hin amanu. Furmaata ta'uu qabu lafaa fi qabeenya qonnaan bulaa qabu seera qabeessa ta'ee fi akka kabajamu gochuudha malee gara Finfinnees yoo ta'e gara baadiyyaatti daangessuu miti. Qonnaan bulaan Finfinnee keessa taa'ee lafa isaa akka hin dhabne taasisuu yoo danda'ame murtoo sirrii ta'a. Gara godina addaatti daangeffamuun buqqaatii dhaabuuf wabiin ta'u jedha. Heerri biyyattii gaaffii uummata Oromoo baroota darban hedduuf dhimma Finfinnee irraa kaasaa ture labsii dantaa addaa naannoo Oromiyaan Finfinnee irratti qabdu jedhu akka ilaalamu ibsuun hayyoonni hedduun gaaffichi kan abbummaa akka ta'e falmu. Hayyuun seeraa Tsaggaayee Raarsaa barreeffama bara 2017 Addis Istaandard irratti maxxanseen gaaffiin uummata Oromoo dhimma Finfinnee irratti qabu kan labsii dantaa addaa jalatti ilaalamu qofa osoo hin taane gaaffii bu'uuraa abbaa biyyummaati. Gaaffiin abbummaa fi Finfinnee irratti aangoo guutuu qabaachuu fi akka ta'es ibsa. Akka xiinxala dhuunfaa bara 2017 Addis Istaandard maxxanfame ibsutti seenaa siyaasa Itoophiyaa keessatti yaadni dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa qabdu jedhu bara 1992tti labsii mootummaa biyyaalessaa naannoo fi of bulchan hundeesse labsii lakkoofsa 7 bara 1992tiin gara siyaasa Itoophiyaatti seene. Kun labsiin kana boodarratti kutaaleen hundeessitoota federeeshinii Itoophiyaa ta'uun dhufaniif bu'uura kaa'edha. Giddugaleessummaan aangoo hambisuuf chaartera ce'umsaa keessatti kan ragga'e akkasumas mirga hiree murteeffannaa gareewwan sablammoota gaaffii guddaa kennuuf yaadamee naannolee biyyaalessaa ofiin of bulchan 14 hundeesse. Haaluma kanaan Oromiyaan naannolee 14 ofiin of bulchitu keessaa tokko taate. Finfinneenis mataa isaatiin magaalaa aangoo naannoo guutuu qabu ture. Dantaa addaa Oromiyaa magaalaa Finfinnee fi Harar irratti qabu jalqaba seera kana keessatti beekamtii argateera. Keewwata 3-4 jalatti akkuma tumametti dantaan addaa fi mirgi siyaasaa Oromoon naannoo Hararii fi Finfinnee irratti qabu akkuma eegamedha. Naannoon kunneen mootummaa ce'umsaa giddu galeessaa fi itti gaafatamaa kan qaban yoo ta'u, hariiroon mootummaa ce'umsaa giddu galeessaa waliin qaban seera addaatiin bal'inaan kan tumamu ta'a jedha. Haa ta'u malee yeroon daangaan magaalattii daangessuuf yaaliin akka hin jirres hubachuun barbaachisaadha. Kanarraa kan ka'e aangoon bulchiinsa Finfinnee sirriitti eessa akka xumuramu ifan turre. Kunis Finfinneen kallattii lamaan akka magaalaa federeeshinii tokko keessatti akka naannootti of dandeessee ofiin of bulchitu fi akka magaalaa naannoo Oromiyaa keessa jirtutti ilaalamaa akka turutu taasifameera. Kana jechuun magaalli Oromiyaa keessa osoo jirtu bulchiinsa Oromiyaan ala taatetti ilaalama. Kallattii biraan ammoo handhuura mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uun hanga ammaatti turteetti. Hiikkaan dantaa addaa jedhus teessoo mootummaa naannoo Oromiyaa Finfinnee irraa gochuu caalaa hiikaa bal'aa kan qabu ta'ullee bara mootummaa ce'umsaa irraa kaasee dantaan Oromiyaan qabdu isuma qofa ta'ee hafe. Gaaleen dantaa addaa jedhu keessatti jechi adda jedhu haala teessuma lafaa Finfinnee Oromiyaa keessatti argamtu qofa irraa osoo hin taane eenyummaa magaalattii bu'uura irraa Oromoo waan ta'eef beekamtii icitiidhaan kennameef irraa kan maddeedha. Heera mootummaa federaalaa bara 1995 ragga'e irrattis dhimmi dantaa addaa jedhu keewwata 49-5 keessatti ibsameera. Keewwata 49-5 qabiyyee faayidaa addaa mootummaa naannoo Oromiyaa Finfinnee keessatti qabdu haala itti aanuun ibseera.
dhimmoota kenniinsa tajaajila hawaasummaa yookiin itti fayyadama qabeenya uumamaa fi dhimmoota kanaan wal fakkaatan biroo akkasumas dhimmoota bulchiinsa waloo Finfinnee naannoo Oromiyaa keessatti argamuu ishee irraa maddan ilaalchisee faayidaa addaa mootummaa Oromiyaa Finfinnee keessatti qabdu jedhe. Haa ta'u malee jiraattonni qarqara magaalattii irraa jiru isaan geggeessaa turan dhiibbaa fi qe'ee isaan irraa buqqisuun daangaa Finfinnee saffisaan dabalaatu deeme. Akka odeeffannoon Encyclopedia irraa arganne mul'isutti bal'inni magaalaa Finfinnee square kiiloomeetira 222 bara 1984 ture irraa waggaa 10 booda bara 1994 dachaa lamaan oliin dabaluun gara square kiiloomeetira 530tti ol guddateera. Kunis magaalattii hangam saffisaan garmalee bal'achaa akka turte agarsiisa. Qondaalli Koongireesii Federaalaa Oromoo Dajanee Xaafaa yaada addis istaandardiif kenneen murtoo daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee tibbana murtaa'e gaaffii Oromoo akkasumas gaaffii qonnaan bultoota baroota hedduuf qabeenyi isaanii irraa fudhatamaa Finfinnee irraa dhiibamaa turan kan deebisu akka hin taane hime. Gaaffii hunda dura abbummaan Oromoo Finfinnee irratti qabu deebi'uu qaba jedhe. Dhimma kana irratti murtoo dabarsan kan yaadame maaliif jedhamee gaafachuun barbaachisa. Dhuguma gaaffii uummata Oromoo deebisuuf moo Finfinnee fi Oromiyaa gidduu daangaa kaa'uuf kan jedhutu murteessa. Kaayyoon isaa Finfinnee Oromiyaa irraa adda baasuu yoo ta'e qabsoon barootaaf ture itti fufa jechuudha. Gaaffiin uummata Oromoo gaafachaa ture keessatti inni ijoon Finfinnee teessuma lafaatiin handhuura Oromiyaa ta'uu qofa osoo hin taane akka seenaa fi seeraan beekamutti qaama Oromiyaa taatee gara bulchiinsa Oromiyaa jalatti haa galtu jedhe. Kana malees akka mootummaan murtoo seena qabeessa buqqaatii qonnaan bultootaa hambisuu gaaffii yeroo dheeraa deebisuu jedhetti osoo hin taane murtoo kanaan buqqaatiin qonnaan bultootaa dhaabata jedhee akka hin amanne dubbate. Duris kan buqqisu mootummaadha, ammas kan buqqisuu kan danda'u isuma. Furmaanni ijoon gaaffii uummata Oromoo Finfinnee ilaalchisee gaafachaa ture deebisuun Finfinnee qaama bulchiinsa Oromiyaa gochuudha jedhe. Bifuma wal fakkaatuun adda bilisummaa Oromoo daangaa tibbana bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee gidduutti daangeffame ilaalchisee ibsaa gaayyaa 19 bara 2022 baaseen daangaa sararuu qofaadhaan haqa siyaasaa diinagdee fi hawaasummaa dabe furuun hin danda'amu jedhe. Adeemsi isaa gocha dabballoonni mootummaa fakkeessuudhaaf uwwisa miidiyaa argachuudhaaf raawwatanidha malee waan hiika qabu miti. Gochi akkanaa kun Finfinneedhaan wal qabatee madaa uummata Oromoo tuttuquu yaaddoo badaa uummata Oromoo fi hawaasa qeessaarraa ganamaarraa buqqa'e gadi xiqqeessuudha jechuun adeemsa isaa akka hin fudhanne ibseera. Finfinneen dhiigaa fi imimmaan uummata Oromoo irratti ijaaramte kan jedhe ABO'n magaalattiin jaarraa 19ffaarraa eegalee hanga har'aatti namoota lafa isaanii irraa buqqaasuudhaan babal'achaa as ga'uu kaaseera. Bara 1991 irraa eegalee heera mootummaa bara 1994 tumamee wal qabatee sirni federaalizimii yeroo labsameyyuu qonnaan bultoonni beenyaa tokko malee yookaan beenyaa madaalawaa hin taaneen lafa isaanii irraa buqqaafamaa turan. Kanaanis namoonni qabeenya lafa guddaa qabaachaa turan lafa dhabanii qe'ee isaanii irraa diigamee bade. Kana ammoo waardiyyaa hojjettoota hojii humnaa fi jiraattota daandii irraa ta'uun jireenya gadadoof saaxilaman. Namoonni muraasni dhiibbaa mara dandamachuun cichanii lafa isaanii irraa qabatanii turan ammoo mirgaa fi tajaajilawwan bu'uuraa kanneen akka tajaajila barnootaa, fayyaa fi bu'uuraalee misoomaa akka hin arganne taasifamanii jiru jedhe. Daangaa qofa daangessuun rakkoo yeroo dheeraaf walirratti tuulamaa ture fala ta'uu hin danda'u. Isumaayyuu sababiin mirga akka hammatamuu fi dantaa uummata qeessaarraa dhiibamee waggootaan 200f hacuucamaa ture xiyyeeffannoo akka dhabu taasisa kan jedhe ibsi ABO. Daangaan tibbana daangeffame jedhame kun hayyamaa fi waliigalteen uummata Oromoo fi mootummaa naannoo Oromiyaa malee magaalattiin akka babal'attu waan taasifameef tuma heera mootummaa cabsee jira jedhe. Kana malees adeemsi daangaa daangessuu kun qaamolee dhimmichi ilaallatu hunda kan hin hirmaachifnee fi fedhii garee murtaa'e qofa irratti hundaa'e kan raawwatame ture jedhe. Kanaafis namoonni sababa babal'ina magaalattiin miidhaman mirgaa fi dantaa isaanii guutuu deebisanii akka
gonfataniif haqa dabe bakkatti deebisuu fi Finfinnee seeraanis ta'e seenaan handhuura Oromiyaa ta'uu ishee haala kamiin iyyuu osoo hin tuqamin daangaa Oromiyaa jalatti hammatamtee akka bultu ni hojjenna jedha ABO'n. Kabajamtoota daawwattoota keenya xiinxala dhimma daangaa Finfinneetti bana sararamee ilaalchisee wanti dhiyeessine kana fakkaata ture. Waan nu waliin turtaniif ulfaadhaa jecha toora YouTube 4 Kilo Daily subscribe like share akka gootan isin affeerra nagaan tura.